An nama miidiyaarrallees miti, kanaan dura na beektanii. An naggaadeedha. Wantan dalagu post godha malee viidiyoo ofii kiyyaaf illee hedduun dalagu. Nama miidiyaa barbaadu, nama ajandaa barbaadus miti an. Garuu immoo Murtiin nama gaariidha. Murtii waliin hiriyummaa malee wanta biraa hin qabnu. Kana akkasii barbaaddan barbaade. Arras immoo manaa natti dawwalanii gatii natti kaa'anii gatiin bu'aa ooleef Nasraa kadhadheetan. Nasraa, maal godhuun danda'a, yaa'u maal gochuun danda'a, isiin dhalaa gatii taateennaan naaf beekti jedhee yaadeetan Nasraa gaafadhe. Akkasii. Wantan sitti hime itti himi Nasraa, ani dubbachuu hin beeku. Hayyama keetiin itti hima. Ati itti himi, an yaa'u dubbachuu hin danda'u, garuu siif ibseera jedheetan yaada. Yaa ani bari an nama rarraan bakka ani jechuun an akkamitti laala sijamma dhagee afaan malee isinitti hima. Murtii guutuun obboleessa keenya ni beektanii, isiileen obboleessuma keenya. Muciyoon keessaan na barreessite. "Please Nasraa, call me back" naan jette. Ani maaliin jeen, "Naa bilbili please" naan jette. Ani bilbila hin qabu jennaan bilbila isii naa ergite. Dhaggeeffadhaa family. Ani bilbila isii yeroo naa ergitu niin bilbileef. Ani maaliin shakkee, Murti Guutoo fi isiin wal fuudhuudhaaf xumuratanii fixaniitu waan ta'e waan biraa natti himuudhaaf surprise na godhuu deemti jechuufin gammachuudhaafin bilbileen. Because ani gaafa isiidhaan walaakku jalqaba natti dawwalee, "Mucoo tana ni bareeddi, ni fuudhaa" naan jee. Rabbiin haqarraa karra banee ani, "Nuu fuudhii, mucoon tun bareedduudha, addas nu jettee jirti, nuu fuudhii yaa Murti Guutoo keenya" jeetiin gammadee, dhuguma Rabbiitti kan Rabbiin argu kutan waliin deemaa jiranii. Galgalanis quba isaan hin qabu, live seenee live irratti walitti dhufnee, isiinis akka nama isa heerumuu deemutti ibsite hawaasaaf. Innilleen akka nama isii fuudhuu deemutti hawaasaa ibse. Hawaasni Oromoo hedduu gammadeef isaaniif. Because walirraa bareedanii, isiinis bareedduudha. Inninis bareedaadha. Waliin bareedan jennee hundi keenya gammannee turre. Garuu mucayyoon akkanaan jette, "Nasraatiin wayye. Murti Guutoo wal beekna social media irratti. Garuu hiriiroo baay'ee walitti hin qabnu. Akka tasaa mana isaa guestiitti ergadheen, guest irratti ol bahee wajjiniin qoosnee, namni 600 tahanii nuu fuudhi jaaniini Oromoon jennaan, bakka hayaan jee qoosaadhaafi. Garuu ati gabaabduu inni naan jennaani qaama wal bira dhaabbannee suuraa kaanaa je'eenii Direedhawaan jira, Direedhawaan irraa Finfinnee dhufaa, airportitti na eegi, abaaboo qabadhu na eegi jeen jettee miti kennan. Das na ja'a, abaaboo qabadhu na eegi jeeni achitti na eege. Suuraa wajjin kaane ka post goone san waliigaltee takka malee, jaalala wal fuudhuu fi wal heerumuu takka malee, akkanumatti wal agarree suuraa waliin kaane jechuu jirti mucayyoon. Yeroo ammoo viidiyoo waliin daleenullee sagantaa fuudhaa fi heerumaa keessa naa fi Murti Guutoon galleetii miti. Suuraan san yeroo social media irratti akkasitti oowwe faamiloonni, faamiliin kiyyaa fi hiriyyoonni kiyya qabanii baay'ee na cinqanii jette mucayyoon. Haadha abbaan kiyya miidiyaan fayyadamanii nama baadiyyaa keessa jiru. Isaan hin agarre. Garuu warri miidiyaa fayyadamu haadha abbaa kiyya dhaqanii, "Mucayyoon teessan heerumuuf deemti" ja'aniini, faamiliin hundi na dawwalanii, "Maaliif safuu akkanaa goote? Maaliif waan dila kana goote?" Obboleeyyiin ta Diree Dhawaa jirtulleen na salphis na nan salphistu. Wanni kun dhugaa natti hin ta'u. Yoo wanni kun dhugaas ta'e sobaas ta'e, waan kana sirreessu malee natti hin dhufin naan jettee jetti. Obboleettiin si Dirree Dhawaa jirti. Isin Dirree Dhawaarraa dhuftee boruun deemaa jette, Dirree Dhawaatti boruun deemuu deema. Yaa Nasraa teenya, yoo waan kana firraa sirreessee hawaasni Oromoo kan Murti Guutoo Screenshotii maqaa koo mention naa godhi ateettee qarshii ati accountii irratti naa ergite as baasee background godhee akka Ofii dura qarshuman si ergeemi. Garuu amma si oliin famousiidha. Wanni guddaan laa addunyaa kana irratti maali beektaa? Qarshii sirra qabaachuu gaafas illee ragaa baate tokko jee. Famousummaa akka ati na dura famous turte hime lama dhaggeeffadhaa ishii isin warri kabajamoon kun. Arraa anatu sirra famousas, qarshiinis, humnaanis, famoussummaanis, kiishaanis Hiikni woo feetanis famousii maali? dhalaa. Darsa. Hiikni famousii maali? Famousii maali? Hiikni famousii hiikni Mootummaan maali? wal loltanii qoy Alex maa By wal the way, loltu? osoo Hiriyyaadhaan Oromoo, listen, haadha dhagaye. Oromoo ajandaa awardii yoo jiraate waggaa 3 dabre anaa fudhata ture. No, famousiin hiikni isaa maali? Famousiin hiikni isaa moo influence maal bro, nama tokko waa itti dubbattee waan sanirraa akka dubbatan godhudha. Dhageettii qabaachuudha, obboleessa kee. Ati dhageettis hin dhageessus dhageettii. Dhageettii qabdaa re'ata. An dhagayallee niin qaba, dhageettii qofaa miti badoo. Eenyu faa biratti dhageettii qabda? Ijoollee TikTokii irratti, Facebookii irraa biratti waa ajandaa ta'uun dhageetti. Influencer jechuun bar akka biyyaalessaatti, akka addunyaatti nama waa Aboo mee influence gabbuu gochuu ati gabbuu himee. Jijjiirama maal dubbattee jijjiirama fiddee beektaa? Okkote. Wayi. Isin maa waliin galan? Mee dubbiin kee jijjiirama inni fidee beeku natti himi. Jijjiirama moo? Jijjiirama inni fidee beeku tokkoof lamaa miti, ni beekta. Qoy, qaamaan walitti dhufnee dubbachuu maaluma takka kana si Qaamaan dhufe mana fuullee kootu naan jettee harabbiin na shaahidaa dhufeen si dhabeera. Wallaahi wabillaahi uqsum billaahi. Alla gurbaan kun inguma kijiba. Akkamittiin amansiisaa isin duratti fuullee asirratti ilaalcha. Mana fuulleen jira jee location naa erge. Wallaahi dhiira Daqiiqaa argeera. sanitti dhaqee dhabee. Ani dhiira argeera. Dhiisi, amma akka dhiiratti asirratti naa Atalaa soofamasi. akka Dubartiin keetii. taate. Dhiira atalaa akka keetii siicoo takka argeen beeku. Maalli atalaan? Akka natti Yaa beeku. kun cilfaa maal godhata? Kun atalaa jaa asirratti. Baay'ee namni hin beeku malee isin lachuu gootaa bara. Namni hin beeku malee. Eh. Isin lachuu gootaa, namni hin beeku malee isin goonni lamiin Waan akkamitti waan walitti Oromoon hin beekne hedduu barsiisnee jirra. Oromoonni gowwaadha, waan sanarraa haasa'a malee nuti waa hedduu barsiisne. Ganaadha barsiisna, by the way. Itti deebinee viidiyoo dhugaatiin Oromoon bara hedduu biran geenye barganaa Googilli olaalaa jetteen ilaalu waa hedduu biran geenye ittiin dhaqqabne. Nuti waa hedduu barsiisne, ciisanii qofaa miti, dhaabbatuunis akka jiru, like wanni birallee akka jiru amma gara Isti keetiin godhe isti afaan baniin gaa darsa. De ati laa ati. Laa sagalee isaan jiru laa. Gootummaan kee wanti sitti hawwisu, wanti guddummaa kee sitti mul'isu, commentii baay'ee namni sii kennu, likeii baay'ee namni sii kennu, akka influenceraatti of ilaalta. Sii galee so እዚህ ጋር አይመጥንም። Haati Faaxees anis gurbaan kunis የተማርን ሰዎች ነን። የማይሞች ሰፈር ሂድ እስኪ አንተ ይውጣልን። Haadha Faaxee Guys, nuti harka dhaabee. warra qara namoota maayyimiin nutti Kun harka dhaabee. ሂድ እዛ እዛ ማይም ሰፈር achitti hidhate kanatti sodaatan. Ara qaldiin keessan Hey. des nama jedha malee. Wal fixxanii maa? Lammaa. ነፍሴ ራስን ችሎ መኖርን እኔ ነኝ ያስተማርኩ። Hojjetanii jiraachuu anatu si Maa? barsiise. እኔ እኔ jalqaba Eessaa akka dhufe kan akka inni dagattasiin jiru dhiifamallee naa godhe. Jalqaba damma kootiin damma an baadhe oomishee baadhe fideen namatti as baadhe. Gizaati waa'ee dammaa haasoftu ana daamaa dhaattiin bar mana dhuunfaa kiyya ijaarradhee akka waxaatitti mana namaa kireeffadheen galu. Gizaate waan akkasii haasoftu ana daamatti mana ijaarradheen galu jira bar. Right? Akkamitti akka Waa'ee dammarraa haasoftaati. Aboomee Akkamitti sammuu akka hunda ijaarte akkasii haasofnuti. Kiftaaf. Akkamitti akka ijaarte nu Akkamitti akka ijaarte garuu በቦሌም በባሌም ከኪራይ ቤት ወጥቻለሁ በዛን ሰዓት። አስር ቤት ጀግና ሰራለሁ። jechuun nama Utuu sammuun koo na ajajeeti akkati ijaarte sanatti 10 ቤት ሰራለሁ። 10 ወላሂ ወቢላሂ። እንዴ ምን ሆነ ነው? Faate Maaliif arraba ijaartii? Dhiisee buu ansinii wajjin taphachuudhaaf hin deebi'ee dhufe. Aboo mee Haadha Faatee amma geemarra tapha mataanii geema bara. ettee Anaa fi Isin haati maal Faatee haadha namoota galle taate qoyi namoota walii TV maal ilaalu. galleesse? Haadha Faateen haadha geeffadhaa, waa takka qofan dubbadhee gabbu'a. Geema naan jee, dhaggeeffadhaa, namni 400 na jalaa ilaalaa jirtan kun dhaggeeffadhaa. Geema naan jee, Mu'aazii wajji taphattee moo miti, ana wajji taphadhu moo hin agarsiise naan jee. Sababni Mu'aazii wajji hin taphatiniif isarratti isin jaa dhaggeeffadhaa. Anaaf Aleksi diinummaa biraa hin qabnu. Garuu takka